Akkam jedhee si arrabsan? Qaaniidhaan na bira safuudha nama arrabsuun. Aywa dhiirti akkamitti dhala irraa haasofti osoo. Tanaa miti ni jiru jiru. Kunoo kottu kottaa nyaadhu kaa laaqna kiyya arrabsitaa miti. Piraankii dalagu jirraa. Daawwattu. Eegale eegale. Harka dhiqadhu Yaasiin. Piraankii dalaguu deemnaa. Asumaanu daawwadhaa. Anis daawwattoota keenya. WF jaalalaa firoomsaadha. Akkuma beektan anaatu kaameeraa maru jira. Hawwata. Sireen ganda. Ganda. Guyyuu wanti mana itti isin. Dalagaa qottee. Dalagaa maal gootee? Maal biqilaa fuudhe. Hin bareedaa? Hawwata. Akkasitti bareeda. Ifaa dhaamtaa? Dalaguu jirtanidha? Aduu akkana waan jettani. Egaa Eessa qotan gurbaa moo? huccuun fudhadha jeeqta kan damee damee. Ayyaa kaasaa. Amstariyaa jirta jedhe akka qophaa'u jira. Hawwata. Ministeeriyaan maatti bilbilina asitti. Maatti bilbilina. Diraamaa dalaguu ni eebiti. Haasaa malee moo? Ilaala diraamaa sadaffaan. Haasawni nama. Haasawni ilaala. Egaa Maatti bilbilina. Ganda kutte Dhugaan kanas qaqqabadhu oolu. Oomishni rakkatu kulee. Laa ooluu Kulee raawwatti fidinii deemaa waan taate. Bismillaanni yaami. Gahee deemuu barbaada. Godhuufi qabattanii wallaa isin hin jettu. Isin idaratti maal wallaa yeroo deettanii. Dalagaa hamu. Hayyaa haati. Shawaa bitanii gootanii dalagaa. Kakaartiiti. Osoo dhaggeeffadhaa. Haala waan godhan. Antu dhiiraa. Wayin siin fodhe bari yaasi. Maal? Naasi. Ani? Ati. Maal? Leesh? Biraasi ta'e. Maali? Akkam jiru? Kenni firoomsaa waan akkasii jette aybii miti. Maal hin jedhu? Jaartiin saffaan akkana jaartiin saffaan akkasii aybiidha. Akkam akkam? Jaartiin saffaan akkana jaartiin akkana namni jaartii namaatti raasaa aybii miti. Wallah. Allah akbar. Akkam? Yaasiin ayib akkamatti namni wajjin nyaannee wajjin duynee naa maal Jechuun ati kana. badii qabdaa? Maaltiin beekaan gisee dhufee namni meeqaan kana areedduu. Maal jeesiin? Isuma gaafanna gisee. Hee? Isuma gaafanna. Ajaa'iba natti taate wallah ayib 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 gurguddaa wallah wanta qaate isa illee fadhu. Nama baay'ee si gaafannaa. Dalaadhii si miti kaayaas. Yaasiin ni kofaltaa Akkam maali jee? Aybiidhaa miti. Ayyee waan inni waan hin jenne. Jaartii safaan akkana baala geedaa maaliif aboo ishti lafa obsitanii teessanii. Ati baala Safaan gummaa isii qabda. bulchaa. Ammoo Ee safaan safaan na bulcha waan isa bulcha. anaa tokko isa Ati akkas jee mee wallahi zinji. akkam wallahi laazim deeyin. Waan kijibaa firoomsaa waan kijibaa nima. Deebi anuu akkana na godhuu ture jee gaafa mana kiyya jira aybii miti deemee akkan si booda deemee haasa'aa. Akkam akkam? Gaafa mana kiyya gaafa mana isaa jiru na godhe jee. Isin akkana si seene. Akkas taanaan isaa dhiiraa miti. Akkam Kajeetti jettee hoo. Yoo dhufne hin jee jiraadde hoo. jetteree akkam eeyyuwaa. Akkam jaa? Firoomsaan as wanni kun kijibuu qaba. Ayyee. Amma namni ji'a dhufee namaa qica malee. Hedduun sirraa haadhe. Bakka dhiifama hin jee jiraadde. Akkam gaarii hin jee jiraadde dhiifamaan namni nama booda deemee nama arrabsa. Arraba kan qabdaa sana. طيب ليش دواء ياسين wajjin nyaannee wajjin duynee waan aaree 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 ani. Dubara Wajjin nyaannee wajjin duynee jila kana rakkoo fi bal'aa hunda wajjin dabarsinee. Wallahi wallahi anna bakkas jiru dura. Anuu nama beeku garuu firoomsa amana gisee inni akkas naan jedhu anuu mana isaa gaafaan jiru akkana na godhuu ture akkas na godhuu ture gisee naan jedhu naare. Namichi nama akkas nama godhu. Maaltiin beeka ree kaane inni agarree maaltiin beeka gisee ammeenya keessa baasaa yoo. Amma miilli hin qabu wallahi. Dubalee akkas naan jettaan mee nama akkasii. Mee maal siin jee ta'e nama akkasitti bitate siin beeraa sun maashtii gaari. Ni dubaree illee akkama jaartii otoo jaartii qabdooti jaartii namaatti ilaalamne nama arrabsuun aybiidha. Akkam jedhee si arrabsan qaaliidhaan na bira safuudha nama arrabsuun. Ayiwaa dhiirti akkami dhala irraa haasofti yoo. Tanaa miti ni jiru jiru. Akkamitti si irraa haasa'an? Haadhuuf ammaan tana akkamitti du'a aaree aaree safaa illee dhaqee aaree aaree silkiitti bilbiltee silkii waan jalaa kaase. Ani Safaa. hin qabu. Dubaree Dubara maal jee yaadu? yaani akkamitti yaasi waan akkanaa jaalan hedduun si qaba jaalan hedduun si jaaladha akka obboleessa kiyyaa gara wallaa tuqaa isaatillee uffatu akkamitti waan akkanaa jaalan. Eenyu gaafa? Safaan qarqara hin jee. Yaa! Wallahi shakooti. Daawwattootaa fi hordoftoota. Daawwachaa jirtan Afnaan Orotuu fi an waa'ee Oroo maree firoomsaan as keessa taa'eeti maree. Saniifuu yoo asii Asii gadi fooddaadha yoo isin gaggufallee laala. Asiin fooqii sadarkaa meeqaffaa irra jirra? Kun walii agartan gaa'ee akkanumatti mataa uwwisnee laa fuula gabbisnee akkanatti. Namni kabajaa namichi mana gisee mana nama affeeran. Firaanki nama na affeeran. Maaliin? Bishaan akkana waan dhugan aduu keessa deemeetiin jedhani. Guyyaa Firaank- Maaliin jiru jiru beektaa? Bakka ka firoomsa ammaan si bilbileen wayii wal waatu nu jidduu jiraan naafati jiru. Kanaaf jidduu jaalalaa jira jettu. Laa waatu jira ichi booda kana mucaan isa kute akkam iyyeetuma waan shakkeetiin jira garuu ta'e maashaallah irraa daleedani ammaas waan akkasii hin jiru waan. Ayi waan akkasii akka akka misilaa waliin xiqqishollee sammuu keessa hin deemne. Wallahi akka gaarii daleetee maashaallah ayyaa. Aywa. Irraa daleetee jirti. Garuu nuti sirraa kafalanna. Daleetee jirti wallahi wallahi. Fannoo Bakka haati- teeshinii keessaa seene maal inni ammaas wanni itti shakke saffaan bilbilna jalaa kaasuu dhabuu san garuu. Dhabuutitu san. Hayi. Sanillee maal inni beektaa yeroo sanillee dubbanne Rafuutti jira. rafuutti hin jiraan Ijaa fi hin agarree bulee hogguus laaqana nyaatuuf lafaa ka'inni. Achi bulani? Isiin sanumara dhaabbattee piraankii uummatte kalaas. Akka maashaallah daleetee jirti. Afnaan Orootu subscribe like share godhaa jajjabeessaa. Guddisaa. Share waliif godhaa. Har'a kunoo Namni piraankiin keessan kiyyaa piraankii- Yaasiin irratti tahee ammas piraankii Asumaan deemnu. eda anarra turtee arrammoo Yaasiin irra turtee asumaan yuutuubaroota Oromoo kataan hundarra deemuuf deemti. Irra deemuuf Saniifuu gaamee hunda isaanii keessaa karra rifatu yookaan ammoo kan irra maal ta'u? An garuu rifadhee jira garuu an amma namni piraanki na shawwaduu hin danda'u ni beektaa? Waan piraanki hedduu dalagaa ooluuf jecha ammaas warra piraanki dalagu jala waan hin ooluuf jecha. Waan Garuu wallahi rifadhee jira na gara biyyoon na himfete. jechaan nama rifachiisaa ture. Jechi isii Deebi bakka- ammas anis takka piraankii waan hin dalageen beekneef jechaadha nan shakkine. Dhugaa isaa dhugaa seenee anillee eda sanumaatu dhugaa na godhee na boojise. Kanaafuu gaa Afnaan Orootuuf subscribe like share godhaadhaa achumaan kunoo isinis yaadee isinit dabarfattu. Way inni Oroos dhaqaati subscribe like share godhuun dagatina achumaan umma kaanos subscribe share like Yeah. godhuun dagatina achumaan kaanus wood achumaan dhayxanii subscribe like share godhuun hin dagatina YouTuber Oromoo kamiyyuu Hundaa qateeru godhaa. subscribe like share godhaa Dheeytanii hoggaa isin jaa. jalgaa mana isaanii dhaquu miti beektanii bakkuma jirtan irraa eeggattu Foonuu keessa irraa bakka diimtuu san tuutanii. Namni hedduun eessa dhaqeetiin godhaaf qajuu jira Yaa dhugaa keeti. Yaa mana isaa dhaqee isaanii godhaaf jira. Sababa namni subscribe numa jaate isaan godhannee. Amma maal dhageessaan jiru Amma godhaaf. uummanni keenya Suura akkasii dhageessaadha. miti uummanni keenya xaxawwaree jira duraanuu xaxawwara gabrummaa akkas nu godhe malee duraanuu uummata keenya irra namni waa beeku hin jiru saniifuu Mustafaa Seenaa. ammallee chumaanuu haa subscribe like Mustafaa share Seenaa. godhaa afnaanis namuutu Dinqisiifadhu, kamiyyuu subscribe like share godhaa inni isiniin jaa. Angaan piraankii an dalagu wal argarutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. An guyyaa guyyaan piraankiin kiyya akkuma itti fufee jira. Yeah. Bakka biraallee deemee Hordofaa. dalagu asuma taa'ee kanan dhufe irra dalagaa achumaan komantii naa kannaa. Guyyaa tokko tokko nama kam gootanii beektaa? Laaqanaas godhiiti. Kunoo kottu kottaa nyaadhu kaa laaqana kiyya arrabsitaa miti. Niitii safaan badduudha, niitii safaan maarreedha. Ati je. Ani mu. Eh, Arraba mucaa kiyyaa. qallaa saniin eh. Arraba kiyyaa mu. Arraba keetiin eh. Wallahi ni kakattaa quraana fuutee. Maaliin kakadha kasin jeesan kakachiisure? Yalla isa fidi wallahi. Isa fidu qotu waa maaliif akkas jettaan? Anumti mu immoo. Atumtu kun dheeraan kun. Laa. Qotu Mustafa koo. Maali? Hin jenne? Illaa siitu Mucaa. Jaabir. Anaa Jaabirtu na hime akkam Jaabir lamaa Mucaa isaan nuyi mee nuti damcaa irraa booda ayyaa mucaa. Waa'ee keessan asuma waa'ee keessan haasa'e. Waggaa mana isaanii deemne warri san duraanuu kamaarree namni Oromoon gisee waa harkatte maarree miti qasho maal ati maal jettee nutti himte naaf safwaan safwaanuu aaree aaree Wanuma Jaabir na hime itti hime qaama. duba aaree ati maal Jaabiriin akkas jetta ee Ayyaan ani ati haa isa yoon fidee si gaafadhe hoo. eenyu Isa mun fidee yoo si gaafadhe. fidire Mustafaa nama kana jira miti. Mustafaa kunnoon Wallahi billahi takka waa'ee keessan tilmaa keessan godheen beekon qasaman billahi. gootee goonaanu Wallaahi alas billahi. dubbatu haa Ati Jaabirtu na hime qaama. Wallahi billahi. hime itti hime. ee duba aaree isaan kana jeen jenne Isa akkas jedhe Jaabir akkana jedhe. Naan dubbii akkasiitti naan deemu garuu isa akkana deemte. Wallahi billahi. Piraankiin irraan tana sirriitti hojjedhetti akka gaariitti akka akka gaarii mufattee jirta. Mee maaltu si dhageeme gwaan akkasii sitti lolusan? Uff, waan takka mudannoon argine na mudachiifte. Hatta rasaasaa illee yoo natti qaban takka akkatti beeku. Maaliif inni jechuun waan sammuu kiyyatti hin yaadne na mudate. Isoo lola taate illee ofirraa deebisa ture. Ee hollattee bar hollattee nama dha'uuf illee akka nama nama dha'uuf muddama jiruutti hollattee anuu sodaadhe bar. Anuu addiin sodaadhe. Silaasuma kana waan hin dhaajaarti nama. Wallaahi anuu addiin sodaadhe. Akkasiiti mudannoo takkaan argine na qunname. Kun immoo Deebi ammas dhiigaa sirraa yaa'ee maal akka Ammas immoo sana qofaa miti waan kunuunfadhee akka biqiltuutti inshaallah bishaan akka bishaan obaasutti guddifadhee narraa balleessitanii Maali sirraa balleessime? Qeensa kiyya dheeraa kana narraa cabsitanii sanarraa immoo dhiigni illee akkasumatti narraa yaa'e. Dhiifama guddaa si gaafadha. Kunoo kana fakkaata. Baga sirraa kutee kun shayxaana. Kana dila kana sirraa kutee? Kana narraa cabsite kunoo akkasitti akka biqiltuutti guddifadhee kan jedhu. Bakka maatiin amma mee dhiifama guddaa si gaafadha. Dhiifama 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 hedduu natti aartee jirta. Please dhiifama naa godhi. Okay, homaa rakkoon qabuuti namni dhiifama walii godha. Kanaa miti kana caalaa yoo wal godhe dhiifama walii godha. Qeensa keetiifis gaa dhiifama naa godhi. Kana caalaa si biqilu rabbi si haa godhu. Kan akka kiyyatti immoo siif hin biqiluun kuni. Aadiidha kun bakka baga cabee kun. Waan sheexanaati baga cabee. Baga cabee kuni achumaanuu gaamee chaanaala isaatis chaanaalli kan. Chaanaalli kiyyaa Maaraa Tuub jedhama. M A A R Tuub jedhama. Akkasumas like, subscribe, share gochuun dagatina. Akkasumas diraamaawwan koomediiwwan adda addaa qaqqabannis ni dhiyaachuuf isaan wajjin illee akkasumatti yeroo tokko tokko dhufee wajjin hirmaadha. Akkasumas isaanis kun chaanaala isaanis ni beeksifachuun Maara Maara Tube Maara Tube subscribe, like, share godhuun dagatina. Torbaan kana keessatti subscribe isaa ol kutuu qabaan isiniin jaa. Maara Tube hedduun irraa aaree jira. Aara san subscribe fi share deebisuu fi qabdaniin isiniin jaa. Hadaraa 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 Oromootiyya. Maara Tube hedduu hedduu aaree jira. Aara san ammoo subscribe naa gammachiisaa viidiyoo isaa ilaan kadhuman laaluun naa gammachiisaan isiniin jaa. Asumaanuu gaa kunoo aarri isaa wanni isaa deebisaati subscribe uummanni kiyya subscribe naa godhuudha jee Maara Tube dhaqaati subscribe, like, share godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Asumaanuu gaa kunoo qophii biraatiin akka walitti deebinu nu faana tura. Dhaabbaddooti. Akkasumas yuutuuba tokko jira qabbanaa jira gayoonaa illee viidiyoo adda addaa illee isiniin gadhiisnee Ooroo Wood akkuma beektanii yeroo dheeraatii fi duraan irratti hojjechaa turre agayoonaa irratti hin hojjenne. Fuulduraaf qophiiwwan diraamaawwan fiilmii afaan Oromoowwan isinii qaqqabanii dhufuudhaaf qophiidha. Akkasumas Ooroo Wood akka hin daganne Afnaan Oro Tube Ayyaa. jedhu subscribe, Afnaan share, like Orotuu gochuun fi hin dagatinaa. Marruu Shamis akkuma beektanitti subscribe, like, share godhuun hin dagatinaa. Asumaanuu uummata YouTubera adda addaa irratti prankii kana hojjechuu deemna. Nama biraa osoo hin taane nama YouTubera ta'an irratti hojjechuu yaana. YouTubera kana dheeyxanii maaliif prankii irratti hojjenna akka deemtanii YouTubera isaanii dheeyxanii subscribe, like, share gootanii fi prankii kana isiniif dhiyeessaa jirra. Dhaqaatii subscribe, like, share godhaa uummata YouTuberaa kana kan prankii irratti hojjechaa jirru kana guyya guyyaan isiniif dhiyeessina. Saniifuu dhaqaatii subscribe, like, share godhaa. Afaan keenya aadaa keenya Haa haa guddinu. guddisnu.